Godinni Baalee godinoota naannoo Oromiyaa lafa qonnaa bal'aa fi haala qilleensaa oomishaalee qonnaa garagaraaf mijaawaa qaban keessaa isa tokkodha. Godinichi carraa uumamni badhaase kanatti fayyadamuun galma misooma qonnaa kan ta'e wabii nyaataa mirkaneessuuf gannaa fi arfaasa dabalatee jallisiin lafa hektaara miliyoona 1 ol misoomsaa jira. Baalee haala qilleensaa gosa 3 qabdi. Baddaan qabdi, baddaree qabdi, akkasuma gammoojjii qabdi. Kana hundarrattuu keessattuu baddarratti rooba gahaadha kan jiru. Waggatti allama ka oomishtu Baalee gannaa fi arfaasa irratti ka oomishtu lafa qonnaa bal'atu jira. Lafti qonnaa bal'aan jiru kuni gannarratti gara hektaara 500,000 fi 83,000 ol kan irratti oomishtu. Arfaasa irratti arfaasa jechuun yeroo sizinii amma keessa jiru kana hektaara 200,000 fi 54,000 irratti ka oomishtu. Kana malee yeroo bonaa keessatti jallisiidhaan lafa hektaara 100,100 fi 88,000 ka ta'u irratti oomishte jechuudha. Kun hundi isaa gaafa walitti deebi'u gara lafa hektaara miliyoona 1 ol ta'uu danda'u jechuudha. Godinni Baalee yeroo ammaa jallisiinis si'a 2 oomishaa jira. Misoomni qamadii jallisii kun akka milkaa'uuf Yuunivarsiitiin Madda Walaabuu sanyii haala qilleensaa naannichaaf ta'uu fi yeroon gahuu danda'u qorannoon mirkaneesse dhiheessuun gahee isaa bahataa jira. Gama qorannoo fi qorannootiin hojii bal'aadha Yuunivarsiitiin Madda Walaabuu kan gaggeessatii kan jiru. Qorannoon kennallee qorannoo waggaatti caan mega research project kan jennuun kan qamadii irratti kan hojjetu kan haala kunuunsa biyyee kunuunsa naannoo irratti kan hojjetu fayyaa irratti kan hojjetu projektoota babal'aa hedduu qabna. Gama tajaajila hawaasaatiin illee yuunivarsiitiin akkuma reefu kaase yuunivarsiitii hawaasaati hawaasaaf hojjetudha hawaasa keessatti jira. Kana hundeeffachuudhaan yuunivarsiitiin Madda Walaabuu hojii adda addaa hawaasaaf hojjechaatii jira. Kanneen keessaa inni tokko yeroo ammaa kana bal'inaan kan hojjechaatii jirru oomishaa fi oomishtummaa qotee bulaa keenyaa dabaluu keessatti Yuunivarsiitiin Madda Walaabuu godina 3 keessatti godina Baalee Bahaatii fi godina Arsii Lixaatiif aanota 9 godinolee kanneen keessa jiru filachuudhaan hektaara 20 yoo xinnaate hektaara 270 kan namoonni harka qalleeyyiin keessatti hirmaatan kan shamarran keessatti hirmaatan filleetoon qamadii sanyii filatamaa kennuufiidhaan ogummaadhaan gargaaruudhaan oomishaa fi oomishtummaa isaanii dabaluu keessatti Yuunivarsiitiin Madda Walaabuu hojii bal'aadha kan hojjechaatii kan jiru. Haala qabatama godina keenyatiin akkuma isinuu beektan rooban yeroo 2 kan misoomsinu gannaa fi arfaasatti yeroo 3ffaadhaaf ammoo jallisiidhaan misoomsina. Kama jallisii kanaayyuu marsaa 2 qaba jechaadha biratti. Marsaa 2 jallisiidhaan kan oomishnu. Marsaan tokko ji'a muuddee irraa jalqabee kan oomishnutu jira. Muuddee akkasuma ammoo sadaasa walakkaa irraa jalqabne akka yeroo bunaatti lakkaa'amee jallisiin facaafamuun jira. Isa jallisii marsaa 1ffaa jenneet fudhanna. Inni sun amma faca'ee oomishni isaallee sassaabamee galeetti jira. Jallisii marsaa 2ffaa ka jennuun kun immoo oomishni dura irra ture irraa ka'ee yookiin immoo crop rotationidhaan fayyadaman waan ta'eef dinnichi irraa ka'ee ka facaasnu jallisii marsaa 2ffaadha. Ka amma keessa jiru kun jallisii marsaa 2ffaati. Oomishni amma laallu kun jechuudha jallisiinuu marsaa 2. Bakka amma jiru kanaa fi haala amma waan amma daawwachaa jiru kana ammoo ka adda taasisu Yuunivarsiitiin Madda Walaabuu qonnaan bultoota keenya wajjin ta'ee duras misooma midhaaniti irratti sanyii filatamaa baay'isuu irratti qonnaan bulaa akka riisarchiititti qonnaan bulaan sanyii akkamii filachuu qaba ka qilleensa ka dandamatu ka dafee gahu ka jedhu sanii qarallee hojjechaatii turanii bara kana ammoo karaa adda ta'een isaanillee teknooloojii haaraa asitti maxxansuudhaaf spring kilarii kanaan oomisha bishaan boolla keessaa ba'e kana jenereeteraan fuudhanii taappiitti galchanii haala amma argaa jirtan kanaan misoomsuu irratti argama. Suufiyaan Kaliif qonnaan bulaa aanaa Agaarfaa ganda Shanakkaa yoo ta'an
qamadii jallisiidhaan misoomsaa jiru. Qonnaan bulaan kun carraan naannoo isaanii jiru waggaatti yeroo lamaa ol oomishuu akka isaan dandeessise dubbatan. Oomisha hin facaafna, sanyii filatamaa facaafna, jallisii tokko qabna, hin facaafna, sanyii facaafna jenereetara roobaafna. Tokko sanyii filatamaa asitti nuu fidanii yoo filatamaa kana irraa waa barannee irraa arganne haala kanaan gara tokko jijjiirama hin finnannee aanna. Muuxannoo garaagaraallee haala jiidhinsa lafaallee haala biyyoollee haala bishaanillee nuuf qoratanii akka lafti keenya nuu baasullee nuuf qoratanii haala fuuldura taa'uufillee nuuf qoratanii deebii nuu deebisanii isaan irraa barumsa hogguu fudhanne haalaan jijjiiramnee aanna. Tokkoffaa rabbiin alhamdulillah bishaan as keessaa nuu kennee lafa ofuma jalaa baafannee ofii asumaa fayyadamna. Gaafa duraa roobuma eeyna roobni fedhee hin hafalleedha hin dhufalleedha waan rabbiiti. Bishaan kan ammoo waan harkaa qabnuuf yeroo maratti fayyadamna. Yoo duraa yeroo lama oomishna sadi oomishna amma akkasiin jijjiirama guddaa finnee jira. Garuu haala barana hojjenne kanaan barana sirriitti hojjennee garuu akka karooraatti jallisii tokkorraa kintaala 18 ol ni arganne yaanna. Hundaa ol ammoo deeggarsi ogummaa fi galtee qonnaa qaamolee tumsitootaan isaaniif taasifame hojichi akka isaaniif qajeelu taasiseera. Kanaaf hawaasni qonnaan bulaa haalota naannoo isaatti argamu fayyadamee hojjatee jijjiirama ofirratti fiduu qaba jedhan. Uummata Oromoo kalafa akkanaa qabu, kalafa bishaan yaa'u qabu, kalafa ifjalaa qabuuf haala muuxannoo naannoo jirutti yoo muuxannoo qabaachuu baatan naannoo muuxannoo qabutti deemanii ilaalanii akka baratanii itti fayyadaman hawwuun barbaada isaanillee deemanii yoo socho'an malee walitti hin gahan ta'eef dawoo ta'anii waan arganii deemanii naannoo muuxannoon jirurraa fudhatanii lafa of jalaa bishaan ofitti fayyadamuun haala gaariidha. Oromoon haala saniin akka jijjiiramuun barbaada. Warri yuunivarsiitii fi warri mootummaadhaa dhaabbileen mootummaadhaa warri barumsaan gahaa warri qonnaa marri nu cinaa dhaabbatanii haala jenereetaraa kanallee haala gartee inni baasii nurraa salphisuu danda'u xaa'oollee haala nurraa salphatuu danda'u. Karoora wabii nyaataa mirkaneessuuf qabame dhugoomsuuf oomishaa fi oomishtummaa qonnaa dabaluu murteessaadha. Oomishtummaa dabaluuf waqtii qonnaa babal'isuun hojjechuudha. Aanaan Agaarfaa karoora qabame milkeessuuf qamadii dabalatee oomisha garagaraa waggaatti si'a lamaa ol oomishaa jirti. Oomishaa fi oomishtummaa qonnaa fooyyessuudhaaf hojiin gurguddaan dalagamaa jira. Isa kana keessa oomishaa fi oomishtummaa qonnaa ni dabala yoo jennu waqtii oomishaa dabaluun nurra jiraata waan taateef waggaa keessatti yeroo 2-3 oomishuudhaan oomishaa fi oomishtummaa kennan dabala. Oomishaa fi oomishtummaa dachaan dabalu kana irratti wabii nyaataa mirkaneessuudhaaf hojiin gurguddaan dalagamaa jira. Isa keessaa tokko qamadii jallisiidhaan kan misoomsaa jiru ta'uu isaati. Marsaa lammaffaa irratti amma akka waliigalaatti barakan naannoo hektaara 28 qamadii jallisiidhaan ni misoomsina jennee qabannee isa kana akka margaa jiru kana irratti isa marsaa lammaffaa kana wajjin wal qabate parsantaa 100 waliin raawwataa jirra jechaadha. Waggaa keessatti qotee bulaan keenya si'a 2-3 oomishaa jira waan taateef isa kana irratti oomishaa fi oomishtummaa kenna kan qonnaa dachaadhaan daballee wabii nyaataa ni mirkaneessina jenneetti hojii akkaataa mootummaan itti qabateen keessattuu inisheetivii qamadii irratti adda durummaadhaan ganda kana irratti akka aanaa kennaatti hojii bal'aa hojjetaa jirra jechuudha. Aanicha ganda Shanakkaatti oomisha arfaasaan alatti bishaan boolla gadi fagoo motoraan baasuun jallisiidhaan qamadii misoomaa jira. Carraa qabeenya uumamaa aanichi qabu hojii misooma jallisii kanaaf waggaatti si'a lamaa ol akka oomishan haalonni dandeessisu uumameera. Hojii misooma qamadii jallisii ni hojjenna yoo jennu dursa irratti dhiyeessiiwwan bishaanii baay'ee barbaachisaadha jechaadha. Bishaan argame asitti illee tooftaan jallisii kan ittiin misoomsinu qamadii kan ittiin obaasnu murteessaa ta'a jechaadha. Motor paampiidhaan ganda kana keessatti keessattuu wanni adda godhu akka aanaa kennaatitti naannoo boolla bishaan lafa jala boolla naannoo 129 baasnee motor paampiidhaan lafa kana keessa lafa keessaa bishaan baafnee oomisha kana ittiin oomishaa jirra jechaadha. Isa kanaaf ammoo dhiyeessii bal'aa dhiyeessaa fi turre jechaadha. Baroota dabranis bara kanas motor paampii bal'aa dhiyeessaa fi turre. Inni kun yeroo qotee bulaan keenya qamadii keessattuu ittiin misoomsu rakkisaanii ture jechaadha. Inni kun jijjiiramuudhaaf keessattuu bara kana yuunivarsiitiin Madda Walaabuu hojii guddaa keessattuu qorannoo jallisii lafarra oofanii ittiin obaasan isa faaroo irrigeeshin jennu sanii fi ispilinkilaarii wal madditti yaalii gaggeessaa ture jechaadha. Akka amma argaa jirru kana irratti qamadiin kun yoo ispilinkilariidhaan oomishne maal fakkaata?
yoo faaroodhaan jallisii faarooti mala faarootiin oomishni ammoo maal fakkaata waan jiru saniif qorannoo gaggeessaa jiran jechaadha. Bara kana ammoo karaa adda ta'een isaanillee teknooloojii haaraa asitti maxxansuudhaaf spiriingii kilarii kanaan oomisha bishaan boolla keessaa ba'e kana jenereeteraan fuudhanii taappiitti galchanii haala amma argaa jirtan kanaan misoomsuu irratti argama. Kun waan haaraa kun baay'ee qonnaan bulaa keenya nisheet godhee jira, baay'ee kakaasee jira. Karaa salphaadhaan qonnaan bulaan asitti haga meetira 12 yoo lafa qote bishaan argata. Meetira 12 kanallee tooftaa mataa ofiitiin maashina biraatiin qotoo osoo hin taane qonnaan bulaan naannoo kana jiru ofumaa baasa bishaan kana jechaadha. Bishaan kana baasanii haala ittiin qotantu jira. Muuxannoo kana Harargeerraa qonnaan bulaan asitti fidanii qonnaan bulaan naannoo kana qubatullee baay'inaan uummatni Harargee hin jira. Bishaan kana baasaniit jenereetara gubbaa kaanii jenereetara saniin bishaan kun meetira 12 sanirraa bahee tubboo spiriing ta'e kana wajjin wal qunnamee haala isin argitan kanaan bishaan facaasuudhaan qamadiin kun misoomati jira. Spirinklerii kana yoo fayyadamnee jenne tokko qotee bulaan keenya hin miidhamu ba'aadhaan bishaan keessa olii gad harkisee wayittiin sharaa baatu baay'ee rakkataa ture. Lammaffaa immoo midhaan illee caccabu jechaadha. Midhaan illee caccabu gara kaaniin ammoo jiidhinsa gahaa karaa wal fakkaataa ta'een midhaan sun argata jechaadha. So kanaaf amma bara kana wanni qorannoo yuunivarsiitii Madda Walaabuu qorannoon inni asitti gaggeessaa jiru hojii agarsiistuu guddaadha. Bara itti aanutti ammoo kan irraa fudhannee babal'isinaa jechaadha. Nu biraan gahanii jiranii teeknooloojii akkanaa nu biraan gahanii jiranii gatii salphaadhaan hojii dalagamuu danda'u waan taateef bara dhufu ammoo nuti kan jenereeteraan lafarra oofnee ittiin obaasnu san irraa motor paampiidhaan obaasnu san irraa jijjiirree gara spirinkleraa kanatti hojjechuudhaaf qophiirra jirra. Misooma jallisii qamadii kanarratti deeggarsa teeknooloojii yuunivarsiitii Madda Walaabuu taasise gara gandoota birootti babal'isuuf xiyyeeffannoon hojjetama jedhan. Kana malees qonnaan bulaan aadaa waggatti yeroo tokko oomishu keessaa bahee waggatti si'a lama oomishuu akka qabu hubachiisan. Qonni wurtuu dugdaa biyya keenyaati jedhameeti yeroo dheeraadhaaf dubbatamaa ture jechaadha. Garuu bu'uurarraa isa kana deeggaraa hin turre. Jijjiirama asitti qonni keenya baay'ee fooyya'e. Bishaan lafa jalaa isin durallee inuma jira. Motor paampiinis inuma jira. Ilaalcha rakkoo ta'e. Ilaalchi bal'aan hin turre hojii hojjenneetiin jallisiidhaan qamadiin ni misoomsina kan jedhu sun rakkoo keessa ture jechaadha. Tarsiimummaan qonna deeggarullee bal'inaan hin turre jechuudha. Kanaaf qotee bulaan keenya ammatti ka gochuun isarra jiraatu waggatti gizee takka qofa ka oomisheetiin marsame itti aanu eegu osoo hin taane waggatti yeroo 2-3 oomishuu akka inni danda'u hojjechuun nurra jiraata jechuudha. Halkanii guyyaa hojjechuu qabna. Ogeessi keenya immoo qe'ee qotee bulaa keenyaatti gallee qotee bulaa keenya bira bullee qotee bulaa keenya hojjechiisuu jijjiiruun nurra jiraata jechuudha. Dhaabbileen qonna irratti dalagan steekholoodaroonni garaagaraa kanneen akka yuunivarsiitii Madda Walaabuu fakkeenya gaarii fudhannee hojiiwwan qonna deeggaran teeknooloojiiwwan adda addaa ka isaan qorannoodhaan baasan san gama qotee bulaa keenyaatti finnee babal'isuutu nurra jiraata waan taateef qaamni hunduuyyuu qonna yoo hin deeggara jenne diinagdee biyya kanaa keessaa GDP parsantii 70 ol deeggarre waan taateef halkanii guyyaa qaamni kamuyyuu qotee bulaas ta'e ogeessas ta'e hooggansas ta'e qaamummaan kamuuyyuu dhaabbileen garagaraas kan qonna irratti dalaganis kan qonna irratti hin dalagnellee qonna cinaa dhaabbatutu nurra jiraata. Wabii nyaataa akka galma tokkoffaatti galmoota 4 misooma baadiyyaa qaban isaan keessaa isa mirkaneessuun nurra jiraata. Oomisha alaa galchinu san immoo hambisuutu nurra jiraata. Sababni isaa lafti jirti humni namaa jira qabeenyas qabna jechaadha. Hojjenneetiin jijjiiruun nurra jiraata. Oomisha keenyas gara biyya alaa ergineet sharafa biyya alaa argamsiisuun nurra jiraata. Xumura irratti carraa hojii uumuutu nurra jiraata jechaadha dargaggoo keenyaaf. Yuunivarsiitiin Madda Walaabuu adeemsa baruuf barsiisuun dabalata. Karoora misooma qonnaa biyyattii keessatti gahee isaa bahachuuf tattaaffii jabaa taasisaa jira. Gama kanaan yuunivarsiitichi sanyii qamadii haala qilleensaa dandamatuu fi teknooloojii bishaan ittiin obaasan baasee qonnaan bulaa biratti hojiirra oolcheera. Piroojeektiin kun akkuma argitan qamadii irratti kan hojjetamaa jiru. Qamadii jallisii bonaatiin kan wal qabatudha. Akkuma beekamu akka biyyaatti wabii nyaataa mirkaneessuu fi alergii dabaluu ikonomii biyyaallee utubuudhaaf waggaa 6 har'aa inishatiiviin oomisha qamadii bonee jallisiidhaan geggeeffamu akka biyyaatti erga jalqabamee hojiileen yookaan immoo milkaa'inoonni hedduun mul'atanii jiru. Iddoowwan qamadiin jallisii itti oomishamu keessaa tokko Baaleedha. Iddoon kun akkuma argitan iddoo misoomaati, misooma qonnaa.
jalli isaa bishaanii, gubbaan isaa midhaanii. Kanaafi carraawwan jiran kanniin initiatiivii akka biyyaatti eegalame kana carraa yuunivarsiitii Madda Walaabuutti jiru yookaan immoo saayinsii nu bira jiru walitti qindeessinee rakkoolee qonnaan bulaa bira jiran keessattuu akkaataa obaa bishaanii wajjin wal qabatu, tooftaa bishaan obaa wajjin wal qabatu, ammallee immoo teeknooloojii wajjin intigireet goone qonnaan bulaan keenya surface irrigation yookaan immoo jallisii lafa jalaa fayyadama. Nuti qorannoo asitti hojjechaa jirruun sprinkler irrigation gosa irrigation akka roobaatti bishaan obaasuun fi kan lafa jalaallee ammallee immoo sanyiilee garagara sanyii yeroo waqtii gogaa kanaan wal simachuu danda'an qorannoo qonna qulumsaa fi malkaa wararirraa finneeti kan asitti walitti qindeessinee qorannoo kana hojjechaa jirru. Akkuma argitan haalli midhaanii baay'ee namatti tola. Qorannoodhaan waan geggeeffamaa jiruu fi bu'aa gaarii yookaan immoo bu'aa qorannoo asirraa argamuun hawaasni keenya sirriitti hin fayyadama jennee abdanna. Yuunivarsiitiin Madda Walaabuu dhaabbata Grow Further jedhu wajjin ta'uudhaan qotee bulaa keenya yeroo ammaa kana rooba qofa irratti xiyyeeffatee rooba irratti hundaa'ee oomishaa fi oomishtummaa eeggachuun ammas wanni guddaan wanni irratti rakkoo hamaa qaba waan ta'eef kana maddiitti illee malli biraa oopshiniin biraa jiraachuu isaa haala jallisiitiin oomishaa fi oomishtummaa roobaan yeroo tokko qotu roobaan yeroo lama qotu haala jallisiidhaan fayyadamee yeroo sanii olis qotachuu danda'a. Sana qofatti miti haala salphaadhaan monokroopingii yeroo hundumaayyuu lafa tokko sanyii tokko qofa akka facaasne kun immoo oomisha irratti illee rakkoo mataa isaa qaba waan ta'eef yeroo tokko yoo qamadii facaase yeroo biraa yoo dinnicha facaase oomishaa fi oomishtummaan isaallee akkasumatti dabalama gatiin isaallee akkasumatti garaagarummaa qaba waan ta'eef isa kana agarsiisuudhaaf saayitii kana filanneetoon qamadii kana fakkaatu qotee bulaa keenyaaf agarsiisaa jirra jechuudha. Yoo kana argisiisnu tiyooriidhaan qofa itti himuun bu'aa hin qabu. Kanaaf practically hojjennee agarsiisnee itti mul'isnee akka ta'u taate dhugaa jedhee fudhateet namoonni naannoo kun jiru hundisaa gama kanatti akka deebi'uu danda'u agarsiisuu dandeenyee jirra jechuudha. Naannoon kun immoo yoo bishaan isaa haala salphaadhaan gidiyoo qotame argamuu danda'a waan ta'eef bishaan naannoo kanaatti fayyadameetoon haala salphaan oomishuun akka danda'amu asirratti agarsiisudha. Godinni Baalee waqtiilee sadiiniin lafa bal'aa qotee misoomsuu qofa osoo hin taane galteewwanii fi makaanaayizeeshinii qonnaa fayyadamuun oomishaa fi oomishtummaa dabaluuf hojjechaa jira. Carraaqqiin deeggaramee galteen utubame godinicharra darbee biyyaaf utubaa ta'uu danda'eera. Oomishtummaa wajjin illee wal qabatee Baalee irratti lafti jiru baay'ee lafa qonnaaf mijataa ta'ee fi akkasuma lafa oomishtummaa guddaallee kennu isaaf immoo qonnaan bulaan keenya baay'ee karaa ammayyaa itti fayyadamaati jira. Qonnaa qofa osoo hin taane gama makaanaayizeeshiniitti fayyadamu irratti illee Baalee baay'ee fooyya'ee irra kan jirtuu fi yoo xiqqaate lafa qonnaa Baalee qottu keessaa harka 62 ka ta'u gara makaanaayizeeshiniitti guddatee jira jechuudha. Tilektaraan qotuu, kombaayinaraan oomisha sassaabu akkasuma haftee oomisha mataa isaa beelariidhaan hidhanii kuusuu fi nyaata beelladaa gochuu wajjin wal qabatee hojiin hojjetamaa jiru. Hojii baay'ee guddaadha. Akkasuma itti fayyadamni galteewwan qonnaa xaa'oo irratti akkasuma sanyii filatamaa itti fayyadamu irratti illee bal'inaan godina tarkaanfachaa jirudha. Keessattuu sanyii filatamaa iddoo biraatti irratti rakkoo ta'e nu biratti qorannoon qonna sinaanaa waan jiruuf akkasuma enterpiraayiziin sanyii filatamaa Oromiyaallee asitti waan jiruuf caarran sanyii filatamaa sanyii haarawaa bahe argachuutillee bal'aadha waan ta'eef Baalee irratti gama kanaan
hojii bal'aadha kan hojjetamaa jiru. Qonnaan bulaan keenya muuxannoo walirraa fudhachuudhaan lafa isaa sirriitti qoteeti misoomaa kan jiru. Oomishtummaa guddisuuf galteewwan qonnaatti aanee tooftaan kilaasteraan oomishuu godinichatti bal'inaan hojiirra ooleera. Kilaasterri qonnaan bulaa hunda walitti hidhee aadaa fi tooftaa hojii isaanii hunda jijjiiruun bu'aa caalmaaf mala gargaaruudha. Dabalataan immoo oomishtummaan wal fakkaatan akka dhufu lafa kilaastera gooneera baala irratti jechuudha. Yoo xiqqaate lafa gara kilaastera 30,000 ol ka ta'u ijaaramee lafoonni gara hektaara 400,000 ol ta'an kilaastera keessatti hammatamanii yeroo wal fakkaataa keessatti facaasaa wal fakkaatu, qonna wal fakkaatu, kunuunsa oomishaa wal fakkaatu gochuudhaan haalli qonnaan bulaan adda dureen qonnaan bulaan giddu galeessiif suutayyiin jennullee oomisha wal fakkaatu itti argatan kilaastera kana keessatti namni itti wal deeggaru bal'inaan hojjetamaa waan jiruuf milkaa'ina guddaadhaan qonni gaggeeffamaa akka jiru ta'uun isaa kaasuu barbaadeeti. Muuxannoo teknoolojii qonnaa yuunivarsiitichi baase kana aanota godinichaa birootti babal'isuuf qaama dhimmi ilaallatu waliin hojjetamaa jira. Teknoolojiin bishaan obaasuuf oolu qisaasama bishaanii waan xiqqeessuuf oomishni sirnaan bishaan akka argatuuf gahee olaanaa qaba jedhameera. Bishaan kana baasaniit jenereetara gubbaa kaanii jenereetara saniin bishaan kun meetira 12 sanirraa bahee tubboo spring ta'e kana wajjin wal qunnamee haala isin argitan kanaan bishaan facaasuudhaan qamadiin kun misoomati jira. Teknooloojiin kun asitti teknooloojii haaraa iddoo biraatti jiraachuu danda'a. Kana ammoo babal'isuudhaaf ministeera qonnaa wajjinillee wal dubbannee soolaariin hedduun akka garanatti nuu kennamuu danda'uu fi qonnaan bulaan jenereetaraan qofa osoo hin taane yookaan immoo humna ibsaa biraa barbaade osoo hin taane boolla isaatirratti soolaarii kana argatee haala inni ittiin misoomsuu danda'u waan wajjin dubbanneef wanni amma laalaa jirru kun waan baay'ee addaatii fi qonnaan bulaa keenyaafillee abdii guddaa kenna. Nuufillee immoo sodaa hanqina roobatii keessaa nu baasee jallisii duraan sarvees watariidhaan bishaanuma lafarra oofnee rakkoo adda addaallee osoo qabu misooma fi dusanirrallee karaa nu baraaruu danda'uun hojiin hojjetamaa jiru kun hojii baay'ee boonsaadha. Gara hektaara 188 ka ta'u jallisiidhaan kan misoomsine marsaa duraatirratti gara hektaara 128 akkas ka ta'u facaafamee jira. Kan irraa hafes marsaa lammaffaa kanarratti amma facaafamaatii jira waan ta'eef kunillee qaama oomisha keenya waggaa keessatti yeroo 3 jennee sanii kanaaf baala irratti ka argitu ardhuma jechuudha. Guyyaa har'aa yoo laaltanii jiraattan qonnaan bulaan muraasni facaasaa jira. Qonnaan bulaan muraasni immoo qamadii isaa shoggoraatii aramaatii jira. Qonnaan bulaan muraasni immoo qamadii sadarkaa kana ga'e kasalbe kana laalaatii jira waan ta'eef yeroo oomishaati. Akkuma laalaa jirtan kana moseen bal'inaan amma asitti jiru kun kilaasterri moseen jira, kilaasterri shunkurtiin jira, kilaasterri qamadiin jira. Kunneen hundi isaa jallisiidhaan kan misoomaa jiru. Jallisii bishaan lafa jalaa bahu kanaani kun waan guddaa fi inisheetiivii mootummaan misooma baadiyyaa irratti mirkaneessuu barbaadu. Wabii midhaan nyaataa san mirkaneessu waan ta'eef baala irratti karaa kanaan illee hojjetamaa kan jiruu fi hojiin asitti jiru hojii abdii namaa kennu galii qonnaan bulaa keenya ka dabalaa jiru ta'uu isaa kaasuu barbaadu. Itoophiyaan biyyeen bishaanii fi qilleensi isii kennataadha yookaan immoo baay'ee mijataadha qonnaaf. Kanaaf duula wabii nyaataa mirkaneessuuf godhamu kana keessatti beekumsi teknooloojiin ammallee immoo qabeenyi uumamaa kun yoo risoorsii qabnu hunda waliin walitti qindaa'ee sababiin jijjiiramni hin dhufneef tokko hin jiru waan ta'eef jijjiirama wabii nyaataa mirkaneessuuf yookaan immoo adeemsa wabii nyaataa mirkaneessuuf godhamu kana keessatti qoodni ogeeyyii qonnaa yookaan immoo hayyoota laayyoo miti. Qoodni teknooloojiis laayyoo miti. Kanaaf qonnaan bulaan kennallee qonnaan bulaa baay'ee siyaawaa jijjiiramaaf kan onnatee fi kan jijjiiramaaf hojjetu waan ta'eef wanti nu rakkisu tokkoyyuu hin jiru. Wabii nyaataa biyya kana milkeessuudhaaf wanti nu barbaachisu tokkoo fi tokko qindoomina. Qabeenya biyyattiin gama qonnaan qabdu beekumsaa fi teknooloojiin deeggaramee yoo irratti hojjetame galma biyyattiin misooma qonnaa irratti qabatte milkeessuun ni danda'ama.
Godina Baaleetti hojiin oomisha qamadiis tahee kanneen biroo jallisiin hojjetamaa jiran fayyadamummaa qonnaan bultootaa mirkaneessuun biratti aadaa hojii qonnaan bulaa akka jijjiiramu taasisaa jira jedhameera. Dabalataan haala ikoolojii godinichaatiin yeroo ammaa oomishni arfaasaa lafa bal'aa irratti faca'ee misoomaa kan jiruu fi oomisha gannaafis lafti maloota garagaraan qotamee qophaa'aa jira.